Sineeganii sineegam sineegan abbiyyee koo anaa dhuftaa seeda birmataan guyyaa rakkoo. Sineeganii sineegam sineegan abbiyyee koo anaa dhuftaa seeda birmataan guyyaa rakkoo. Ililleen ciniinsuu boodaafan jajjabaadha malee maadaan garaa koo na dhukkubaa maleelee. Ililleen ciniinsuu boodaafan jajjabaadha malee. Maalu ati nama akka miiraa kan Finfinneedhaa baatee dhuftu kuni taa'ee na eege. Yerumaan hin gibbiidhaa gadi ba'uu namni koo wayyaan koo miilli koo nu urgufame fuuchuudhaaf. Tole. Kottu na fuudhi kanaan jedhe. Maaliif? Taataa keessaa bu'ee. Maaliif urgufamte? Namni maal kun maal daffaruma akkamiidhaan kan dhufedhe. Namni na urgufame boontuun qabadhe obboleettii koo. Nan urgufame. Argiteettaa gaafa urgufamtu? Ee, nama gurbichi jechuudha ham godhe na liqimsa. Cimaadha jechuudha. Gibbida ispoorteenyaadha ham godhe na liqimsa. Gaafa 30tti manni yaalaa ispeeshaalaayizdiin magaalaa Naqamtee opereeshinii akkasi godhee mucaa kana akkati deessuu fi karoorri qabamee jira jechuudha. Karoorri qabamee jira. Inni kun dhugaadha.